haasaa jiru malee warra gartee siyaasaa beekanii haasayan yoo jenne namoota siyaasaa beekan xiqqeessuu ta'a jechuudha. Namoota siyaasaa beekan xiqqeessuu ta'a jechuudha. Warra akka falmataa biroo kuffaan. Miskiina firraa miira keessa galee siyaasaa tana bakka DP keessa seenee siyaasallee hin beeku garatti fakkaatti. Inni bakka fardumaa beeyta. Yoo Jaawar Mahammad faarsellee bar akka fardi amma laalee akkana cinatti kaanii waan duraa malee ilaalu. Gaafa Jaawar Mahammad faarsaa ture sallee akkasuma faarsaa ture. Gaafa Jaalmarroo faarsaa turellee akkasuma faarsaa ture. Arda immoo gaafa biltiginnaa fi faarsee bulaa ta'u nun ajaa'ibu jechuuf barbaadeeti. Maaliif waa meeqa laal dubbee isaa duuba deebi'ame. Barga sareema ta'e bar sareen bakka irra nyaattetti udaanti hin jenne sareema bakka irra nyaattetti deebitee udaantu ta'an jechuudha. Falmataa Ibiroo jechuun nama akkasiiti. Falmataa Ibiroo jechuun nama bakka itti isaanii keessaa nyaatetti udaanuu jechuudha. Illaalu bakka miiran deema bakka wanni itti fakkeessan mara isaaf dhugaa bakka. Amma xiqqoo booda osoo Jaawar Mahammad yookiin ammoo hooggantoonni amma walii wal marii gaggeessaa jiran kunniin asoo silaa mootummaan kun aangoo kanarraa mootummaa kana aangoo irraa Abiy jechuudha. Abiy aangoo irraa kaasanii maafiyaa kana kani gareen kun gareen amma daayiloo wal marii godhaa jiran kun asoo aangoo qabate. Farasti namni dura agartee wa alaikum salaam jaamsu. Namni farasti gabbahee faarsu. Caffeeraa misi falmataa Ibirooti. Maaliif amala isaanii takkas hin yaadatan shorti meemurii qaban akka malee. Kaleessa maal jenne mee arraa Jaawar Mahammad kana arrabsaa turre. Mee Jaawar Mahammad kana xiqqeessaa turre. Ummata Oromoo kana rakkoo isaan keessa jiran itti qoosaa turre. Biyya guddattee misoomaa jirti. Rakkoon takka illee hin jirtu. Nama du'aa jiru namni du'aan jiru jenne waa meeqa jenne faarsinee afaan kamiin deebinee ammallee ummata kana deeggarra hin jedhan neebar hin jedhan. Saalfii takka malee gabbaanii falmataa Ibiroo gabbahee akka amma dubbatu kana miira keessa seenee dubbatee faarsa jechuudha. Nama akkanaa kana jechuudha. Falmataa Ibiroo faa jechuun warra akkanaa kana. Galata Rabbii tokko kan xawalwaallummaa isaa duraanuu nu beeynu amma inni dhabame konfidensii hin qabu. Caffeeraa miska boolla keessaan baane seenee wallahi Rabbi haa tiksu maal goona gaa du'aa goona miskiintichi dhabame fakka wallahi wallahi haadhi isaa akkasitti sii gala sun dhabame rahmatullahi Rabbi rahmataa godhuuf akkana jedhe. Duuba arda aftaamuu lammuu argaa jirra akkani lafa biyya faarsu bilici Adaamaa fi Finfinnee biyyi agartee wa alaikum salaam guddachaa jirti. Biyya keenya guddisuu qabna. Biyya keenya yaa aftaamu mata guddaa biyya teenya koottaatii fidaatii koottaa maallaqa qabdaniin guddisaa akka agartee yaadataa Junaydii maarree jechaa turte deeroo kee yaadataa Junaydii Rabbi itti haa dabaluuf nama akkasii siyaasa fedhellee deeggaruu nuti ittiin boonnaa qabaataa Oromooti siyaasa biyya saniin beeynaa. Taajirtoonni biyya sanii yoo mootummaan deeggarree yoo gaarii mootummaan dubbannee nu warra siyaasan galteef yoo mootummaan waan gaafate maallaqan kennineef biyya san keessa dalagachuu hin danda'u. Kana nu tolchinee beeyna. Yaadataa Junaydii dafqa isaatiin fidate maashaallah Rabbi itti haa dabaluuf gaafa mootummaan kun garagales akkasumatti itti fufee uummata Oromoo gargaaruu dalagaa kennuu fi biyya san keessatti fillee guddatee biyya isaallee akka guddisu kuni waan deeggaramuu qabu malee waan agartee kijibaan olola kijibaatiin isin nama irratti kakaasuudhaaf yaalii gootan kana nuti gurra jala nu ba'u jechuudha. Nuti waan dalaynuu fi waan dubbannuu fi waan dhiisnu beeynaa akkaataa taajiroonni biyya sanii hundinuu tokkolleen hin jaalatan namicha kana. Shira namicha kanaa tolchanii beekan. Akkuma beekamu abbaan fedhe kan biyya san keessa daldalatu daldalaan tokko yoo mootummaa hin deeggarre hin gabbarre dalagachuu hin danda'u. Kana dhiisa. Daldaltooti kamuu haa jiraattu carraaqattee waan dandeettu agartee waan isaan gaafatan kennanii fi waan irraa hafe Rabbiin barakaa keessaa kaa'uuf asloon gaasa agartee
ummata keenya irratti dhiibbaan goone hin xiqqeessine gabbaanii akka amma warra faarsitee bultootaa kanaa hin xiqqeessine nagaan haa jiraatanii isaan hin tuqnullee akka nu tuqnuuf ammoo tuttuqu yaadataa Junaydii akka namaarree akka waa yaadataa Junaydii kun bar rakkoo ummataa itti gammadee ajjeechaa jireenya qaalee kana gidiraa fi biyya diigamaa jirtu jeequmsa namichi keessa seensise kana jaalatee namicha kana dhibbarraa dhibba jaalatee hordofaa jiru tokko isa kiyoo keessan galchinaa dhiisa asinirraa jiraatu polis kiyoo keessan galchina haa nagaan asinirraa jiraatu soo kun waan akkanaa kun nun bittu jechuu barbaadeeti yaa Haftaamu Lammuu duuba biyya guddattee jirti kunoo maarreedha waan qabdan ati maaliin galtime gaafin kiyya Haftaamu Lammuu gaafa biyya galte YouTube channel kan kee qabattee galte malee ana qacareen keessa uf cunfitee hanga dhuufu nudduu si dhuftutti uf cunfuu malee maalin biyya galteeti maalin biyya galte mee ati YouTube channelin biyya galte maalin biyya galte guddisaa jirta mee naa himee du biyya guddattee jirti namu waan qabdaniin koottaa biyya keessan guddisaa laal yeroo quba tokko nama qabdu afuritti siddeebi abar dur atin nu yaamun dura biyyi nagaa jetteetti nu yaamun dura ani waan kana godhee nama shaniif kaaffee shaappii takka banee mana bunaa tokko banee nama shanii fi dalagaa uumee jira isinilleen koottaa waan qabdanii yaa diasporota keenya dalagaa biyya teessaniif fidaa uummata keenya waliin haa guddifnoo jedhe bareeda YouTube channel koorararraa guurattu YouTube channel faayidaa kan keetii fi ati inkama kan kee ittiin jiraattu inkama keetii san qabattee galtee suniini ani akka nama gartee qabeenya guddaan invest biyya sanitti galee investii godhaa jirutti biyya teessan galaati koottaa maallaqa fida ati yeroo calm down atilleen si takka jedurame Haftaamu Lammuu takka falmataa ibiroo caaffee raammis gaararraadha jechuudha jarri kun gaararraadha viidiyoolee post godhaa ture ilaalame Jaawar Mahamad akkamitti faarsaa turan Jaawar Mahamad akkamitti agartee deeggaruu bira dabranii bar faaruun qarxam godhanii bar arda insaalfatanii ija bar ifirraa haqatanii bar ija takka bar saalfi takka qaban bar arda deemanii siyaasaa Jaawar ideology Jaawarii fi siyaasaa isaaniitti wal mormuu dhiisaniiti personally dhuunfaa irratti dalagan jechuudha irratti arrabsoof jechuudha we don't care arrabsaa Oromoon isin madaalaa jira sanii miti nuti ammoo gaafa isin ammoo Jaawar arrabsuun dhugaa Oromoo jireenya qaala'iinsa ajjeechaa gidiraa uummata jiraachuu dadhabee bahaa fi gala dhabee hiraaree rakkoo haganan jedhamne keessa jiru kana akka qoosaa jirtan waan beeynuuf Jaawar Mahamad yeroo tuttuutan nuti ammoo deebii isinii deebifna jechuudha dhugaa Oromoo ukkaamsoo akka ta'e Finfinnee qofa bilici kaameraadhaan footootti kaatanii agarsiiftanii akka waan Itoophiyaan guutuun Finfinnee qofa taate nu amansiisuudhaaf yaalii gootan jechuudha. This is not gonna happen duuba. Yaa faarsee bulaaqee. Isin jala murte xiqqoo fakkeessaa iskiriptii yeroo barreessitan namicha hoogganaa raayyaa miidiyaa sanii aboo barreessi tolchi barreessi xiqqoo waan make sense xiqqoo nama confuse godhuu danda'ame kun nun taatu fidaa jedhaani. Ammoon isa naasaf takku takkan ta'u Jaawar kaleessa akkana jedhee Jaawar kaleessa akkana jedhee maarre Jaawar isinii himee bar isin yaa badawa isin bar badawa bar Jaawar Mahamad gaa deebii takkaan bar buugii hin gaabbu waan kana dura godhe hunda isaa ittiin gaabbu jedhe bakka daase feetee fiddee dachii samii walii garagalchite waan inni haasa'e hundaa posti godhaa oolte Jaawar Mahamad waggaa takka dura hin gaabbu bilisooma jechuu hin gaabbu mootummaan ka Oromoo jechuu hin gaabbu barcuma namicha jala qabna jechuu hin gaabbu nu buukii kitaaba isaa keessaa kitaaba hin gaabbu jedhee taayitala itti godhee Oromoo gakkenne jechuudha dubbistee dhiiftesi jedhu ati qalbiin qabdu ijjan qabdu sammuutti waariid gootuun qabdu karaa kamiin dubbifteere waasii galan asoo silaa kitaaba isaa dubbistee taayitaliin gaabbuu qofa yaadatte silaa waan Jaawar Mahamad haasaa ture kana silaa deebistee isaan xiqqeessuudhaaf
siyaasaa rahishaa kana naasofte jechuudha. Allah yaa wallahi isin raa gubatte galchine alhamdulillah magaalaa irraa galchine ummanni Oromoo beekee ummanni Oromoo kun siyaasa hedduu baratee jira kutee jira ismaartiidha ummata bar osoo hirriba irraan ka'in siyaasan biyya sanii eessatti akka deemtu beeku ummanni qofti osoo hirriba irraan ka'in sin jedha osoo hirriba irraan ka'in siyaasan biyya sanii eessatti akka deemtu ummata beeku bar ummata kanas waa barsiisuu yaalii goote jechuudha. Ummata kana barsiisuu yaalii goote jechuudha. Ummata akkanaa kana barsiisuu yaalii goote. Isiniin milkaa'u kadhumaa kan dhaamachuu barbaade Oromootiyya. Wanti irrachaa fi maarree wanni jedhamu jirtu keessaafuu warri amantaa muslimaa qabdan irrachiis haraama. Nama bilisoomee irracha durraal Oromoon gaafa dhayxu Islaamaa Kiristaanni qabsoof dhayxi dirree qabsooti. Bakka xalayaa itti wal jijjiiranii bakka yaada itti walitti kennatanii mootummaan dabran kun xiqqoo beeyta wayyaadha kanarra. Bakka itti walitti dhufanii abdeetii itti wal godhan siyaasaa kan abdeetii itti wal godhan ture jechuudha. Arda murni nama nyaatan lafee namaa qorqu kun dhiiga namaa malee hin jiraanne kuni dura dursoo isin achitti yoo walitti qabamtan warra durgoo baasee walitti qabu malee nagayaan hin galtan. Warra milishaan tokko rasaasa 5 nama tokko ajjeesu badii takka malee achi dhayxanii dirree shayxaanaa san dhayxanii akka lubbuu teessan hin qisaasne jechuudha. Isaaniif guuza akka hin baane jechuudha. Irrachi bara kanaa keessattuu irracha isaan deeggartoota isaanii bitanii geessanii nuti Itoophiyaa Oromiyaa guutuu irraa nu deeggaranii jaalala qaban nu qabanii kunoo deeggarsa keenya akkanatti agartee irracha keessatti bifa kanaan mul'isan jedhanii siyaasaa ittiin daldaluudhaaf deeman waan ta'eef keessattuu ummanni muslimaa naannawa san hin dhaabbatina rabbi biratti illee wallahi kana dura dalaynee rabbi nu haa dhiisu. Dirree shayxaanaa san irracha jinni maarree jettanii naannawa san dhayxanii lubbuu teessanirra balaan buusina. Mootummaa murna maafiyaa group nama nyaatu. Irracha maali? Irrachi gana Finfinnee duwweessa kana booda. Yoo dandayan yoo maallaqa qabaatan kaadireen isaaniitu miseensi isaanii gara miliyoona 2 beeytu. Miseensi isaaniitu nama miliyoona 2 ol lakkaama. Yoo dandayan durgoo baasanii fi hoteela baasanii nyaata isaanii ka guyyaa 7 tokko transportii itti godhanii akkuma duraan baratame haa geessanii. Sigalaami saniin alatti hawaasni muslimaa nun ilaalchisu amantiidhaan deeggarsa agartee murna maafiyaa group kana ta'uudhaaf achitti walitti qabamuun rongiidha kana booda jechuudha. Kanarra duula ajaa'ibaa kana geggeessuu deemna laata inshallah. Duula ajaa'ibaa irrachi bara kana no irracha baqa attending godhan in dhaquun haraama olomaa'onni keenya nuti halkanii guyyaa irraa gabbaane akka hawaasni Oromoo dhaqee bilchiginnaadhaa fi murna maafiyaa group kanaaf ka deeggarsa dhabee garagaluuf deemu deeggarsa qaba jechuu argisiisuudhaaf akkasiin siyaasaa ittiin hin daldalleef irraa dhorginu jechuudha. Sadi galaan no irracha adeeroo bara wanni muslimaa qofti warra hafe nati ummata akkasi dhangala'ee dhaqu sun qabsoo Oromootiif jecha hawaasa muslimaati harki 60 jechuudha. Meebi achiyoof qeerroo fi qarreen Oromoo kana booda tarsiimoon siyaasaa tarsiimoon qabsoo keenya jijjiiramee jira. Amma nuti hooggantoonni Oromoo Jaalmarroo fi Jaawar Mahammadii akkasuma agartee Maraaraa Guddinaa kam hundi isaa walitti qabame tokko akka ta'an irra dhiibbaa godhu. San dabarree erga tokko taane akka Itoophiyaatti hayyoota Itoophiyaa dhaabbolee hayyoota saboota isaanii bakka bu'an kamuu walitti dhufnee waliin tokko taanee biyya kana diina bineensa waraabessa jala baraaruu qofaa isin jedha. Kanarra dhiibbaa godhuu qabna. Yeroo itti nadheerati malee silaa Lammaa Magarsaa tokkotu nu gane. Yeroo tiya Lammaa Magarsaa ani baay'ee tokkotti gadde. Namni waraabessi kun akka waggaa 7 guutuu nu qorquu fi qabsoo keenya xalafee akkanatti nu girgireessu nu xiqqeessu biyya
Ikaanamikaalii siyaasan dippiloomaasii waa meeqan akka inni biyya kana hallayyatti oofu kan godhe Lammaa Magarsaati. Ilma haadha gadiraa. Lammaa Magarsaa namni qabsoo teenya ana jechuun Abiyyi jechuun ana jechuu jedhee osoo nuti dhiibbaan raggoon osoo Jaawar Mahmad harkanii fi guyyaa booyu. Namni qabsoo teenya fuudhee Lammaa Magarsaa Abiyyi Ahmad kan hin beeyne. He just came from nowhere. Namni tokko hin beeku dachii dhufee samii dhufee namni kun maal akka ta'e nu beeku. Fuudhee namni Abiyyi Ahmad kenne Lammaa Magarsaati jechuudha. Lammaa Magarsaa no matter what. Waggaa 7 guutuu seeyine si dadhabne Lammaa Magarsaa. Lammaa Magarsaa ga ummanni Oromoo dhumu. Hanga ummanni Oromoo gidirfamu. Hidhamee torchi ta'u. Ajjeeffamee harreeffamu. Wallahi sabboonaa kiyya dhufaa hin jiru dhise. Asoo dhufaa jiraate akka gadduu andargaachoo fa'aa dhufee sila dubbachuu qaba. What the heck is wrong with him? Maaliif dhufee hin dubbanneen? Why? Dhufee kunoo ummanni duraan aangooti gurguddaan hundinuu shira namicha kana deemaa dubbataa jirani. Jesus inni yoom dhufa duuban dhufa jenneetuma guyyuu eegaa jirra. Jesus Christ moo gaafa gartee nabii Iisan dhufa moo what's going on? No push godhuu qabna itti push godhuu qabna akka ni gabbaa'u. Maal jennaani? Yoo hin dhufa jennee callifne namichi hin dhufu. We don't know warri Itoophiyaa kun uummata shiraati beektu isin galan. Jaamsi hin ergatteessa? In arguu ban hin erganne. Timina toliyya. Isin galan. Lammaa Magarsaa Abiyyi Ahmad osoo hin taane Lammaa Magarsaa namni akka waggaa 7 guutuu uummanni Oromoo safar ta'u akka ni dhumu kan taasise Lammaa Magarsaati. Lammaa Magarsaati. Gabbaheen dubbadhu kottu gabbahi. Dubbachuu baatta likki sitimne badii namicha kun nurratti oofaa jiru hunda sirratti garagalchine namni qabsoo keenya fuudhee namicha hin taane bineensa kanatti nu kenne akka nu dhumnu nu taasise Lammaa Magarsaa akka ta'e Oromoon beekuu qaba jechuudha. Seenaa jalaan bahu yakka jala akka hin baane yakka kana yakka ashaagireen abboo qumaaru nurra dalagaa ture hunda isatti itti gaafatama jechuudha. Hunda isaa itti gaafatama jechuudha. Na Allah bu. Haga yoomee na boleeso. Maalinni Jesus Christ moo ka haga amata 7 guutuu eeyne obboleessa kiyya maal jechuun akkana? Yoo gadi baatan gadi baa. Hayyoonni Oromootis tokko ta'a keessaa fi ala tokko ta'a akka wal marii jirtan quba qabna qajeelatti lafarratti. Ka kijibaa sanii miti akka gaafa gaaddisaa sanii miti. Qajeelatti tokko taati wal taatanii wal ta'a. Gaafa wal taatan Lammaa Magarsaa illee dhufee dubbachuu qaba. Maali inni maalidha? Okay, sabboonaa. Lammaa Magarsaa gad dubbachuu qaba. Namni Oromoo tana ukkaamsee akka inni gidirfamu godhaa jiru. Wallahi warra Lammaa Magarsaa gabbayee sarara tokko waa barreesse yookiin interview takka godhe Oromoon kun tokko ta'a beeki. Itoophiyaa suusnoo uummanni Oromoo gooftaa keenya jedhee qabsoo fuudhee namicha haadharaa kenne nurra wallahi billahi. Lammaa Magarsaa wallahi yoo daftee gadi baatee hayyoota kanan makamtee duula kanatti makamtee uf dhaqqabuu baatte namni waggaa 6 guutuu nu gidirsaa ture si akka ta'e beeki. Na Allah abbaa. Inni ergatteetilleen ergi isin erguu hin danda'u maal obboleessa Muniir faa nama takka illee erguu danda'eera. Jaams setti godhuu danda'e. Muniir keessaa ba'i deebimee Muniiroo. Jaams wasa turellee. Ansi ergaa ati nan agartu malee. Eega keessa dhaabbatta. Ambar ufar gaayoo kan keessa dhoomoo waa jabara biti. I don't know why. Ani Omar gas sin argu wallahi sin argu bakka. Okay. Yaa irra turellee mee Jaamsi ana Lammaa Magarsaa illee beeyta dikko highlight ma godhe garuu dikko akka wal mariin jirtullee quba qabna garuu namicha akka malee obsa fitanne obboleessa obsa fitanne mee san dhiisi faarsitee bultootaa fi keekiyyaa badhaadhaa sirba isaa akkuma waliin daawwannee faarsitee bultootaaf mootummaa kanatti muddaa jira akka ajaa'ibatti
alpaa jiran ifra fincaanaa jiru bifa gartee faarsee bulaan haala inni keessa jiru Abiy Ahmad Shaagireen qobboo kumaaruun akka inni ta'aa jiru stressitti bu'ee kophaa hafee isaa faarsee bultoonni qofti walitti haftee akka wanta jechaa jiru argaa jirra jechuudha. Waan kanarraa haasaa jirra. Ay, sagaleen kiyya qulqulluudhaan ni jira. It's clear. Akka ajaa'iba perfect. Yes, thank you. Faarsee bultoonni hadda Muniru xiqqoo keessa bahe. riphanii beekta sodaatanii riphanii jiranii dhaabamanii jiranii. I think wanti itti kenname hin dhumate na fakkaate amma ajandaa biriitiin dhufuu deemanii hadda guddicha jalaa dhumee agartee ajandaa loonni wanda beekta akka saayikilii qilleensa ta'uu ta'an gommaa paampii itti godhanii beekta. Gaafa keessa tanaffasee amma tanaffasee jira. Kan North America tanaffastee jirti beekta. Akka ajaa'ibatti. Gommaa qilleensi keessa yaa'e. Hojii isaa argatu waan hojii isaa argatu. Sabboo riyaa sabboonatu as tanaffasee beekta. Riyaa sabboonatu keessa naqee. Saba kanaan tanaffastee jirti. Dhugaa look wanti isaan deemaniin is a seasonal. Wanta kana jedhaatii dubbii kana dhaamsaa dubbii amma ummata jawaarfaa taasaa jiranii nama kana maali beekta wanti guddaan inni beekamuu qabu nama kana tokko cabsuu yoo barbaadanii nama inni itti dhiyaatu itti ergan because nama inni itti dhiyaatu nama isa keessa isaa beekuu itti erganii jechuudha. Amma warroonni kunniin warra Jawaarii wajjin nyaataa ture they know exactly what he was doing and then they all know the truth of Jawaar. Dhugaa Jawaar qabate.